Nageenya araarris jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaala koo jalatti argamtan hunduma keessan iyyuu akkam ooltan akkam yeroo kana keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo isinillee akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'aa dubbisa macaafaa fuula itti aanu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Viidiyoo laayik, sabiskiraayib, sheer gochuudhaan na jajjabeessaa. Seera uumamaa boqonnaa 25 fi kan itti fufan dubbisan isiniin jedha. Viidiyoo wajjin turtii gaarii. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan waaqayyo tokko amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan waaqayyo tokko amiin. Seera uumamaa boqonnaa 25. Abrahaam ergasii fuudhee ijoollee godhachuu isaa. Abrahaam haadha manaa kan biraa fuudhee maqaan ishees Qeexuraa jedhama ture. Isheen ijoollee Zimaraa, Yakshaan, Meedan, Midiyaan, Ishbaak, Shuwaa jedhaman deesseef. Yokshaan immoo Sheebaa fi Deedaanii dhalche. Ilmaan Deedaan Ashuriim, Lutashim, Le'umiim, Ilaam. Midiyaan immoo Eefaa, Efer, Honek, Abiddaa, Eldaa'aa turan. Isaan kun hundinuu ijoollee warra Qeexuraan horteedha. Abrahaam waaqayyoo qaba ture. Hundumaa Yisaaqiif in kenneef. Ijoolleen sajaatotaa isaaniif garuu Abrahaam fayyaatti otoo jiruu kennaa kennaniif. Ilmaan isaa Yisaaq irraa kaasee gara boruutti biyya baha biiftuutti isaan ergan. Abrahaam du'uu isaa. Barri Abrahaam jiraate waggaa 175 ture. Abrahaam in obbaafate ba'eessa godhee dulloomee baras quufee in du'e. Gara saba isaatti in sassaabame. Yisaaqii fi Ishmaa'eel ilmaan isaa holqa Makfellaa Masii Efroon ilma Zohar Heetichaa isa marmee irraa gara baha biiftuutti hafu sana keessatti isa in awwaalan. Masiichi isa Abrahaam ijoollee Heet irraa bite ture. Maasichi isa Abrahaam ijoollee Heet irraa bite ture. Abrahaam haadha manaa isaa Saaraa biratti achitti awwaalame. Abrahaam erga du'e waggaa waaqayyo Yisaaqin ilma Abrahaam in eebbise. Yisaaq Beer Laahii Roohii iddoo jedhamu in ta'e. Heddii dhaloota sanyii Ismaa'eel isa Agar xomboree Saaraa ishee nama biyya Gibxii sun Abrahaamiif deesse kanatti fufee hin lakkaa'ame. Maqaan ilmaan Ishmaa'eel akkuma taree dhaloota isaaniitti Nabayaatotaa ilma Ishmaa'eel isa hangafaa Qedar, Adbi'eel, Mibsaam, Mishmaa, Duumaa, Maasaa, Hadad, Teemaa, Yeetur, Naafish, Qedimaas ture. Ilmaan Ishmaa'eel isaan kana turan. Gandi isaanii fi lafti buufata isaanii maqaa isaanii kanaan in waamamu. Akka gosa isaaniitti gurguddoota 2,000 qabu. Barri Ishmaa'eel jiraate waggaa 137 ture. Ishmaa'eel in obbaafate gara sanyii isaattis in sassaabame. Inni fuullee obboloota isaa hunduma qabatee waan tureef ijoolleen isaa lafa Awilaa fi Shur jedhaman gidduu taa'an. Innis lafa yeroo gara biyya Asooritti adeeman fuullee Gibxii mul'atudha. Dhaloota Iyyaasuu fi Yaaqoob lamaan Yisaaq. Heddii dhaloota sanyii Yisaaq ilma Abrahaam kanatti fufee in lakkaa'ame. Abrahaam Yisaaqin dhalche. Yisaaq nama waggaa 40 yeroo ta'e Ribqaa in fuudhe. Isheen intala Baatu'eel nama Aaraam isa Phaadaan Aaraam sanaati. Isheen obboleettii Laabaan nama Aaraam turte. Yisaaq waa'ee haadha manaa isaa ishee dhabduu turteef waaqayyoon kadhate. Waaqayyos wanta inni kadhate waan dhaga'eef Ribqaan haati manaa Yisaaq in ulfoofte. Ijoolleen gara ishee keessatti waliin dhidhiitu turan. Isheenis erga akkas ta'ee
kun maal anaaf godharee jette. Kanas Waaqayyoon gaafachuun in dhaqxe. Waaqayyos isheedhaan gadaamessa kee keessaa saba lamatu jira. Gosoonni lamaan si irraa dhalatanis gargar in hiramu. Gosa isa tokkotu isa kaan irraa jabaata. Isaan gafatu isa quxisuudhaaf ergama jedha. Yeroon du'a ishee yommuu ga'e kunoo lakkuun gadaamessa ishee keessa ture. Inni dura diimaa, dhaqni isaa hundinuu akka uffata dabbasaa qabu rifeensatu as ba'e. Maqaan isaas Esaawuu jedhaniin. Isa booddeedhaan immoo obboleessi isaa as ba'e. Harki isaa koomee Esaawuu qabatee ture. Maqaan isaas Yaaqoob jedhama. Yeroo isaan dhalatan Yisaaq nama waggaa 60 ture. Esaawun carraa hangafummaa isaa gurguruu isaa. Ijoolleen kunis in guddatan. Esaawun nama akka itti adeemsu beeku, nama bakkee oolu ta'e. Yaaqoob garuu nama amal toleessa qa'ee keessa oolu ture. Yisaaq wanti inni adeemse fide nyaachuun waan itti toluuf Esaawuu hin jaalata ture. Ribqaan garuu Yaaqoobin hin jaalatte. Gaaf tokko utuu Yaaqoob nyaata tolchuutti jiruu Esaawun bakkeedhaa dhufee ol gale. Isas ururuun dha'ee ture. Esaawun yommus Yaaqoobiin amma ururuun na dha'eera, nyaata diimaa sana akka nyaadhuuf anaaf kenni jedhe. Kanaafis maqaan isaa Edoom jedhama. Edoom jechuun nimticha jechuudha. Yaaqoob immoo ati dura hangafummaa kee anatti gurgurikaa jedheen. Esaawunis ana amma du'uu ga'ee hangafummaan kun maal anaaf godharee jedheen. Yaaqoob immoo dura anaaf kakadhu jedheen. Innis in kakateef. Akkasittis hangafummaa isaa Yaaqoobitti in gurgure. Yommus Yaaqoob buddeena fi ittoo misraa sana Esaawuuf in kenne. Innis nyaatee dhugee ka'ees karaa isaa irraa in ba'e. Esaawun akkasitti hangafummaa isaa in tuffate. Seera uumamaa boqonnaa 26. Yisaaq mandara Gerar keessa jiraachuu isaa. Beela isa bara Abrahaam biyyichatti bu'ee malee beelli ammas biyyichatti bu'ee ture. Yisaaq gara mandara Gerar dhufee Abiimelek mooticha Filistiyaa bira dhaqe. Waaqayyo yommus Yisaaqitti mul'atee, biyya ani sitti himu kan keessa taa'i malee biyya Gibxii gad hin bu'in. Biyya kanatti galaa ta'i jiraadhu. Ani si wajjin nan ta'a, sin eebbisaa. Anoo biyya kana hunduma siif, sanyii keetiifis nan kenna. Waanan kakuudhaan Abrahaam abbaa keef dhabe nan jabeessa. Sanyii kee akka urjoota waaqaa nan baay'isa. Lafa kana hundumaas sanyii keetiif nan kenna. Sabni lafa irraa hundinuus sanyii keetiin in eebbifamu. Abrahaam dubbii koo waan dhaga'eef, ajaja koo, abboomii koo, seerota koo, seera koos waan eegeef ani kana siif nan jabeessa jedhe. Akkasitti Yisaaq Geraar keessa in jiraate. Namoonni iddoo sanaa waa'ee haadha manaa isaatti yommuu isa gaafatan, isheen obboleettii kootidha jedhe. Isheen ija namaatti waan toltuuf namoonni iddoo sanaa Ribqaaf jedhanii ana hin ajjeesu jedhee yaade. Kanaaf isheen haadha manaa kooti jechuu hin sodaate. Erga inni guyyaa baay'ee achi tures gaaf tokko Abiimelek mootiin Filistiyaa karaa saaqaa mana gad ilaalee Yisaaq kunoo Ribqaa haadha manaa isaatii otoo rigattuu arge. Innis Yisaaqin waamsisee, kunoo isheenoo haadha manaa keetii, attamitti isheen obboleettii kooti jetta jedhee isa gaafate. Yisaaqis deebisee sababii isheef akka hin duuneef kanan nan jedhe jedheen. Abiimelek wanti ati nu irratti hojjette kun maali? Namoota keessaa tokko haadha manaa kee wajjin ciisuuf hamma xinnootti hafe. Kanaafis yakka mana keenyaa irratti hin fiddaa turte jedheen.
Kana irratti Abiimeleek abboommii baasee eenyullee namicha kana haadha manaa isaas tuqee yoo argame tokkichummaan haa ajjeeffamu jedheen namoota hundumaa akeekkachiise. Yisaaq biyya sana midhaan facaasee wagguma sana keessa dachaa 100 in galfate. Waaqayyos isa in eebbise. Inni hamma biyya nama gidduu ta'utti ittuma guddachaa adeeme. Sababii inni hojjettoota baay'ee bushaayee saawwanis qabuuf warri Filistiiniyaa isatti hinaafan. Kanaaf isaan boolla isaa Abrahaam abbaan isaa otoo jiruu hojjettoonni isaa qotanii bishaan baasanii otoo turan hunduma duubachaan biyyoo itti guutan. Abiimeleekis Yisaaqiin, ati nuu caalaa baay'ee jabaatteertaa, nu gidduudhaas adeemi jedhe. Yisaaq kana irratti achi adeemee godoo isa dachaa Gerar keessa dhaabbatee achi in ilaale. Yisaaq boolla bishaanii isa hojjettoonni bara Abrahaam abbaa isaa qotanii warri Filistiiniyaa immoo erga Abrahaam du'ee duuchanii deebisee qoochisiise. Maqaa dur abbaan isaa itti moggaase tures in deebiseef. Hojjettoonni Yisaaq dachaa sana keessa qotanii burqituu bishaan achitti argatan. Tiksitoonni warra Gerar bishaan kun kan keenya jedhanii tiksitoota Yisaaqitti qocoloo kaasan. Sababiin isaan bishaanicha isaanitti falmaniif Yisaaq maqaa boolla bishaanichaa Yisihaaq jedhee moggaase. Yisihaaq jechuun falmaa jechuudha. Kana booddees hojjettoonni isaa boolla bishaanii kana biraa in qotan. Isa irratti immoo warri Gerar qocoloo hin kaasan. Yisaaq bishaanicha Sixinaa jedhee moggaase. Sixinaa jechuun hamajaajii jechuudha. Yommus Yisaaq achi adeemee boolla bishaanii kana biraa qochisiisee isa irratti garuu namoonni qocoloo hin kaafne. Kana irratti inni amma Waaqayyo iddoo bal'aa nuuf kenneera. Nus biyyicha keessatti in bayyananna jedhee maqaa boollichaa Rehobootii moggaase. Rehoboot jechuun bal'ina jechuudha. Yisaaqii fi Abiimeleek Bersheematti waliif kakachuu isaanii. Kana booddee Yisaaq iddoo sanaa ka'ee mandara Bersheematti ol ba'e. Waaqayyo gaafuma sana halkan itti mul'ate. Ani Waaqayyo isa kan abbaa kee Abrahaam, ani si wajjinan jira, ati immoo hin sodaatin. Garbicha kee Abrahaamiif jedhee sin eebbisaa, sanyii kees nan baay'isa jedhe. Yisaaqis achitti iddoo aarsaa ijaare. Maqaa Waaqayyoo in waamte. Godoo isaa achi dhaabbatee hojjettoonni isaas boolla bishaanii in qotan. Gaaf tokko Abiimeleek Ahuzaat gorsituu isa Fiikool abbaa duulaa isa wajjin mandara Gerarii bahee Yisaaq bira in dhufe. Yisaaq isaaniin, ana jibbitanii ofii gidduudhaa erga na baaftanii maaliif na bira dhuftan jedhe. Isaan immoo deebisanii, Waaqayyo si wajjin akka jiru ba'eessa goonee argineerra. Kanaaf waliif kakachuudhaan walii galtee dhaabuu in yaadne. Ati amma Waaqayyoon eebbifamteerta. Akkuma nuyi otoo si hin tuqin gaarii malees homaa otoo si irratti hin hojjetin nagaadhaan gadi si dhiifne. Atis hamaa nu irratti hin hojjetin jedhan. Yisaaq nyaata isaaniif qophaa'ee in dhiyeesseef. Isaanis in nyaatan in dhuganis. Boromtaas bariidhaan ka'anii erga waliif kakatanii booddee Yisaaq isaan geggeesse. Isaanis nagaadhaan isa biraa ka'anii adeeman. Gaafuma sana hojjettoonni Yisaaq dhufanii waa'ee boolla bishaanii isa qotanii isatti himanii, nuyi bishaan arganneerra jedhan. Innis boolla bishaanichaa Shebaa jedhee moggaase. Shebaa jechuun kakaa jechuudha. Maqaan mandara sanaas sababii kanaaf hamma har'aatti Bersheemaa jedhamee beekama.
Esawun durba warra Heet fuudhuu isaa. Esawun waggaa 40 erga jiraatee Yoodiit intala Beerii nama gosa Heet akkasumas Basmaat intala Eeloon nama gosa Heet in fuudhe. Isaanis Yisaaqii fi Ribqaa garaa guban. Seera uumamaa boqonnaa 27. Yaaqoob eebba obboleessa isaa isa hangafaa ofii fudhachuu isaa. Yisaaq dulloomee ijji isaas bariisee yeroo arguu dhaabetti Esawun ilma isaa isa hangafaa waamee, yaa ilma koo jedheen. Innis deebiseefii, kunoo asan jira jedhe. Abbaan isaas, kunoo ani amma dulloomeeraa, guyyaan du'a kootis hin beekamu. Ammas miila kee mana'ee xiyyaa keetti idaa kees fudhadhuu gara bakkeetti ba'i. Bushaayee bakkees anaaf adamsi. Nyaata jedhu sanyii isaa ani jaaladhu qopheessitii. Ani utoon hin du'in nyaadheen garaa koo akkasii eebbisu anaaf dhiyeessi jedheen. Esawuunis adamsee bushaayee bakkee fiduudhaaf hin dhaqe. Yeroo Yisaaq ilma isaa Esawuu wajjin kana dubbatu ilmoo Ribqaan hin dhaggeeffatti turte. Kanaaf Ribqaan ilma ishee Yaaqoobitti, abbaan kee obboleessa kee Esawuutti otoo dubbatuu ani dhaga'eera. Inni bushaayee bakkee adeemsii anaaf fidii, anis nyaadhee utoon hin du'in Waaqayyo duratti akkan si eebbisuuf nyaata jedhu anaaf qopheessii ittiin jedheera. Ammas yaa ilma koo, dubbii ani sitti himu kana keessatti waan ani si abboomu dhaga'i. Amma gara karaa bushaayee dhaqi. Achis ilmoolee re'eetti babbayeeyyii 2 gara kootti fidi. Anis isaan qalee nyaata jedhu sanyii isaa inni jaalatu abbaa keetiif nan qopheessa. Atis akka inni nyaatee otoo hin du'in dura si eebbisutti abbaa keetiif in dhiyeessita jedhe. Yaaqoob garuu deebisee Ribqaa haadha isaatiin, kunoo obboleessi koo Esawuun dhagni isaa rifeensaadha. Inni koo immoo mucucaataadha. Tarii abbaan koo qaqqabee yoo na ilaale waanan isatti ga'iisee nan fakkaadha. Kanaanis eebba utuu hin ta'in abaarsa ofirratti nan fida jedheen. Haati isaas deebistee, yaa ilma koo, abaarsi kee anaaf haa ta'u. Waan ani siin jedhu duwwaa dhaga'iitii dhaqii isaan siin jedhe sana anatti fidi jetteen. Innis dhaqee ilmoolee sana fuudhee gara haadha isaatti isaan fide. Haati isaa immoo nyaata jedhu sanyii isaa abbaan ishee jaalatu in qopheessite. Uffanni Esawuu inni caalu haadha isaa biraa mana ture. Ribqaan haati isaas uffata ilma ishee isa hangafaa san fuutee Yaaqoob ilma ishee isa quxisuutti hin uffiste. Gogaan ilmoolee re'eettii sanas harka isaa fi morma isaa isa mucucaatitti uffiste. Nyaata jedhaa buddeena isaa qopheessitee harka Yaaqoob ilma isheetti in kennite. Yaaqoob lafa abbaan isaa turetti ontee, abbaa koo jedheen. Innis deebisee, kunoo ani asan jira. Eenyu ati yaa ilma koo jedhe. Yaaqoob ilma abbaa isaatiin, ani Esawuu ilma kee isa hangafaa. Ani akka ati jette godheera. Ati ol jedhii taa'ii. Garaan kee akka na eebbisutti isaan adeemsa fidee nyaattu jedheen. Yisaaq garuu ilma isaatiin, attamitti akkas daftee argatte ilma koo jedheen. Innis deebisee, kan Waaqayyo kee gooftichatu ilma kootii qabe jedheen. Yisaaq yommus Yaaqoobiin, ani qaqqabee dhuguma ilma koo Esawuu ta'uu kee fi hin taane kee akkan ilaalutti as dhiyaadhu jedheen. Yaaqoobis gara Yisaaq abbaa isaatti in dhiyaate. Innis isa qaqqabee ilaalee, sagaleen isaa sagalee Yaaqoob, harki isaa garuu harka Esawuuti jedhe. Harki isaa rifeensaa akka harka obboleessa
isa'uu waan tureef abbaan isaa isa baruu hin dandeenye. Kanaafis isa eebbisuuf jedhee abbaan isaa ati dhuguma ilma koo isa'uudha jedhe. Inni immoo deebisee eeyyen ana jedhe. Yommus inni immoo yaa ilma koo isaati adeemsitee fidde nyaadhee garaan koo akkas eebbisuuf as anaaf dhiyeessitaa jedhe. Yaaqoobis gara isaatti hin dhiyeesse. Innis in nyaate. Daadhii wayinii immoo in fide. Innis in dhuge. Kana booddee Yisaaq abbaan isaa asanatti dhiyaadhu na dhungadhu ilma koo jedheen. Innis itti dhiyaatee abbaa isaa in dhungate. Abbaan isaas foolii wayyaa isaa in suufee achumaanis isa eebbise. Ilaa fooliin ilma koo akka foolii Masiihii Waaqayyoo eebbiseeti. Waaqayyoo Waaqaa irraa fixeensa lafichaa irraas cooma gobbinaa ija midhaanii fi wayinii siif haa kennu. Sabni baay'een siif haa hojjetan. Gosoonni lafaa irraas siif haa qoma'an. Obboloota kee irratti abboomamaa ta'i. Ilmaan haadha keetis siif haa qoma'an. Namni si abaaru haa abaaramu. Namni si eebbisu immoo haa eebbifamu jedhe. Esaawu dhufee Yisaaqin eebba kadhachuu isaa. Yisaaq akkuma Yaaqoob eebbise fixeen. Yaaqoobis fuula Yisaaq abbaa isaa duraa gad ba'een Esaawu obboleessi isaa addamuudhaan dhufee ol gale. Innis immoo nyaata dham jedhu qopheessee abbaa isaatiif in fide. Abbaa isaatiinis abbaayya koo ka'ii garaan kee akka na eebbisutti isaanii ilma kee addamsee fide nyaadhu jedheen. Yisaaq abbaan isaa immoo eenyu ati jedheen. Innis deebisee anaa Esaawu ilma kee isa hangafaa jedhe. Yommus Yisaaq na'ee guddaan hollate. Yoos immoo inni bushaayee bakka adeemsee gara kootti fide sun eenyu ture ree? Anoo hunduma isaa nyaadhee utuu ati hin dhufin dura isa eebbiseera. Eeyyen inni eebbifamaa in ta'a jedheen. Esaawun waan abbaan isaa dubbate erga dhaga'ee dubbiin isaa itti hammaannaan sagalee isaa guddisee in iyye. Abbaa isaatiinis abbaayyee koo anas eebbisi jedheen. Inni garuu obboleessi kee haxummaadhaan dhufee eebba kee fudhatee in sokka jedheen. Esaawunis akkuma iyyuun maqaan isaa Yaaqoob jedhame mitii ree? Inni kanaan si'a lama haxummaadhaan qooda koo fudhachuu isaati. Duraan hangafummaa koo ana irraa fudhate amma immoo kunoo eebba koo ana irraa fudhate jedhe. Kana booddee immoo abbaa isaatiin ati eebba tokko illee anaaf hin hambifne jedheen. Yisaaq immoo deebisee Esaawudhaan kunoo ani si irratti abboomamaa isa godheera. Obboloonni isaa isaaf haa hojjetaniif kenneeraaf midhaanii fi wayiniis isa argachiiseera. Egaa siif immoo maal godhu yaa ilma koo jedhe. Esaawun immoo kana irratti abbaa isaatiin yaa abbaa koo ati eebba tokkicha duwwaa qabdaa? Anas immoo eebbisi malee yaa abbaa koo jedheen. Esaawus sagalee isaa ol fuudhee hin boo'e. Yommus Yisaaq abbaan isaa kunoo lafti jireenya keetii iddoo cooma lafaa irraa fagaatee ol gubbaadhas. Fixeensa Waaqa irratti kan fagaatee in ta'a. Ati boolla keetiin in jiraattaa. Obboleessa keetiifis in hojjettaa. Garuu yeroo didee jalaa sosocho'utti waanjoo isaa boqquu kee irraa hin buufta jedheen. Esaawun sababii eebba abbaa isaa ittiin isa eebbiseef jedhee Yaaqoobitti haaloo qabate. Esaawun gara isaatti yaadee yeroo itti abbaa kootiif gaddan dhiyaateera. Yommus ani Yaaqoobin obboleessa koo nan ajjeesa jedhee dubbate. Dubbiin Esaawun ilma isaa isa hangafaa Ribqaatti
yommuu himames Yaaqoob ilma ishee isa quxisuutti ergitee waamsiste. Kunoo Esaawun obboleessi kee si ajjeesaa gara cibsachuuf jedha. Kanaaf yaa ilma koo amma waanan sitti himu dhaga'i. Ka'ii Laabaan obboleessa koo isa karaan jiru biratti baqadhu. Aariin obboleessa kee inni boba'aan hamma irraa galutti takka isa bira taa'i. Qarii dheekkamsa isaa si irra deebi'aa waan ati isa goote hamma inni irraanfatutti achi turi. Isa booddee ani ergaa achi si fichisiisa. Kanaa achi ani maaliifan guyyaa tokkotti isin lachuu dhabaree jetteen. Kana booddee Ribqaan Yisaaqiin sababii durboota Heet kanaaf ani jireenya koo nan jibba. Yaaqoobis immoo dubartoota Heet sanyii dubartoota biyya kanaa keessaa niitii yoo fuudhe jireenyi maal anaaf godha ree jette. Ameen. Jalqabee kan na xumursiisee viidiyoo itti aanu akka walitti deebinutti turtii gaarii.